Yoo yaa harka fuunee jaallatamuuf kabajamoo hordoftoota hawwii Oroomtittuu bakka fayyaa keessanii nagumaa jirtu nageenyi keessan badhaadhaa galata Waaqayyoo iddoon jirutti nagaan qaba nagaan korraafaadha. Nagaa Waaqayyoo idduma isin jirtanutti isiniif haa baay'atu jechaa har'a deebi'ee dhufeera. Isin fayyada waan hin yaadin isin qabadhee dhufeen jira jechuudha. Yeroo kana yeroo itti namni akka ofiitti bineensa namatti ta'e yeroo itti nama garaana itti namatti jabaatee bakkeetti gadi baasee nama gatu biyya ofiitii haalii ofii keessaa nama baase yeroo kana keessa geenye jirra jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggannoo akka gootanuu isiniin jechuun barbaada. Maaliif biyya ormaa keessatti gatamuu jechuun baay'ee tokko rakkisaadha. Amma dallaalonnaa amma nuti bakka hojiin argameera naaf mijatee deemee hojjetadhee deebi'aa jennee kaanee biyyaa baana. Warri gantuunoo warri shiftaanoo dallaalaan magaa shiftaadhuma isayyuu gara hammeenii jira. Namni haala qabu tokko akkamitti obboleettii isaa irratti waan kana raawwata? Akkamitti biyyaa fidee farankaa harkaa nyaatee karaa irratti gata biyya ormaa keessatti? Xiqqoodhuma siin yaaddanuu yoo nama sodaanne Waaqayyo isin uume Waaqetti amantanu sodaattanu itti gala keessan borii keessaniif hin sodaattanu ammaaf isinitti fakkaatu gatiidhuma ittiin safartanii namaaf kennitan kanarra dachaa isiniif kenna Waaqayyo. Akkuma hojii keessaniitti namni xaafii facaafatee boqqolloo hin hammatu isuma facaafate sana hammata waan ta'eedhaaf xiqqoodhuma isin gaddisiisuu boo'ichi gaddi obboleettii keessan isin gaddisiisuu isin maallaquma amma argamtu kana qofa maaliif ilaaltan? Akkasitti hojjettanii iddoo guddaa gahuudhaaf dhuguma. Ijoolleen keenya as keessatti dhufanii rakkachuu jiran biyya ormaa keessatti yeroo hojiin dhabame maaltu nu dhibee silaa gaawwiin hojjetan miti gadi baasanii darbatu barrii irratti. Dhiisaa maaloo Waaqayyoon sodaadhaa. Isa Dubaayin geessanii ittanii fiddan Dubaayin maan fidaa? Akkuma sila dandeettii ofitti amanamummaa keessanii fiddanitti hojiis galchaa. Isa Iraaqiin geessuu jettanii isa Iraaqumaan geessaa malee wanti wal jijjiirtan hin jiru. Yoo warra isinitti fakkaachuu dide Yoo yaa harka fuuna jaallatamoo kabajamoo hordoftoota hawwii Oroomtittuu bakka fayyaa keessanii nagumaa jirtu jabaattuu nageenyi keessan badhaadhaa. Galata Waaqayyoo nagaa kootti nagaan korraafaadha iddoon jirutti har'a deebi'ee dhufeera. Baay'ee irratti argamaa jiru garuu yeroo waan isin fayyada jedhee yaadee sammuu koo keessa dhufee yookaan immoo dhaga'ittee isiniif dhiyeessa jechuudha. Yeroo kana ijoollee shamarraa baay'eetu miidhamaa jiru waan ta'eedhaaf jechuudha. Ani dhuguma dubbachuuf namni amma dallaala jedhamu harki caalaan bineensa ta'ee dhumeera. Dhugumaan isin